abbaan ilmatti mammaakee ilma ka'u mucaa kiyya barati bareeda turte kiyyas turte nattu si taraa jedheen jira nattu si caalaa mucaa waan jedheen abbaa kiyya zamana kee keessatti dhugaa sittu na caalaa zamana kiyyatti nattu si caalaa mee akkamiin na caalta natti miile ati abbaa kiyya ati bar biyya kana keessatti gaaraa jedhe ani immoo muka gaara gubbatti bahee kanaafin si caalaa caalmaa kee eeggadhu bakka dhaabbattu laalladhu daawwadhu osoo sin dubbisin si bira darbuun gatii kee sitti himuudha beekadhu osoo sittiin seeqatiin si bira taruun hanga kee sitti agarsiisuudha beeki osoo harka sin fuudhiin si moggaa taa'uun herrega kee shallaggiidhaan si beeksisuudha kan nyaaraan galuu fi dide aggaaraan itti himan jechuun isa sana umrii kee 20 qoosaan fixu 30 komiin qisaasu 40 hamiin balleessu 50 hidhii ciniinaa ooluun uf cunqursu 60 seennaan waan qaban goolabanii galaa tokko malee qabrii seenuuf qophaa'uun roog maleedha aad maleedha sababa tokko malee fiigi yoo sin jedhan hin fiigin ciisi yoo sin jedhan hin ciisin fiiguu kee dura maaliif fiigaa gaafii jedhu gaafadhu hangam fiigaa jedhiif gaafadhu garam fiiga jedhi immoo ofitti himi yoo san hin taane ergannoo namaa taatee haftaa uf qusadhu sarara diimaa kaa'adhu yoo ati didde kan sarara diimaa sii kaa'utu sitti dhufa uf dhaqqabe kan dhalchitee fi kan guddistes laallataa deeme gowwaan mana keetitti guddate mana ormaatii sitti as dutaa eeggadhu kan si caala bultoo darbuuf kan ganama galgala erbee buusuuf itillee jecha kan ciree hogguu inni ka'e qorsoo jala kaa'u arginaan deebi'ee si nyaataa of eeggadhu tolchaa kennaa furdisa jettee immoo akka wanni harkaa qabdu si harkaan cinne of tikfadhu kan halkanii guyyaa maatii isaa abaaraa oolu kan ayichootii jettu akkana na godhe jedhu kan abbaa kiyyattu lafa qonnaa dhanooggate jedhu kan obboleessa qarshii naa kennuu dide jedhu kan obboleettii tiyyattu akkas na godhe jedhu kan ganama hirribaa ka'ee distii fi jabanaa miilaan agaabalaa oolu kan qorii namni irraa nyaatetti sagal naanna'u kan bultii ijaarrachuu dadhabe kan daandiin harkaa bade kan kallattii gadhiise kan sarara wallaale kana bira oolta taanaan gal'ii namaa kan qorraa fi ho'an dhageenye irraa siqii jiraadhu beekaan sammuu qabu waan wallaalli nama godhu beekaa halkanii guyyaa lallabaa beekadhu doofaaf garuu qoosaadha dureessi aqlii qabu waan deegni nama godhu beekaaf qabeenya isaa olii fi gaditti facaasaa oolaa beeke doqni garuu na argaaf raabsa itti fakkaata waan lubbuu ufiitiin gammadu obboleessi ufii argachuun akka isa gammachiisu waan hin hubanneef itti qoosa obboleessa irra deebi'ee of argadhu eenyu akka taate of gaafadhu shallaggii kee baradhu madaala kee tikfadhu oolmaa kee sirreeffadhu dhagaa fi gal'iin wal bira jiraattu beek ibiddaaf bishaan waliin galanii beek ho'aaf qabbanni tokkoomii beek beekumsaaf wallaalli tokkoomii beek luynummaaf jagnummaan tokkoomii beek gootummaan kaayoo qabdi karoora qabdi seera qabdi aadaa qabdi
wallaalaa fi barnoonni tokko beeke. Kanaaf irraa nyaadhee waliin nyaannee naa hambistaa jechuun ufittummaadha. Kanaaf osoo qilee biraan sin gahin of qusadhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirkira sammuu dubbisaa achirraa argattu.